Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni callifnaadhaaf naman callisiiftu yeroodha nama lafa tanaaf aduudhaan dhaamsa jeehuuf ol jedhu agartees lakkii aduu dhaamsuu hin dandeessu jedhanii namatti himuun gaariidha. Namni miyoonii fi kufee gangalate kufee lawoonni fi lafaa kee irra wayyaadha malee gangalannaan horofa ida'ata ammas qaceellotti huccuun isaatii fi qaamni isaa kun miidhama jechuudhaan barbaade. Wanni tana hunda haasaa'eef waan biraatii miti. Maqaa namaa dha'uu dhabuun dura sodaadhaa miti takkitti tana jala mura. Ani maqaan hin dhoyne naaf deema maqaan hin dhoyne ana baana jechuun maqaa si dha'uun gootummaa miti maqaa si dha'uu dhabuun sodaadhaa miti. Maqaa dha'uu dhabuun rabbiin subhaanahu wa ta'ala innal ladhiina kafaruu walladhiina kafaruu ja'a innal munaafiqiina akkana ja'a waminan naasi ja'a san ulamaan islaamaa hikmaa dubbataniiti maqaa namaa dha'uu dhabuun maal jennaan nama sanii fi nama akkas waan akkasaa jiru ilaa qiyaamaadhaatti deebisa taateef waan taateef ati namarratti hin rakkasinii jecharra rakkasnaan jechi sun kakanaa ta'uu fadhee ta'uu ni gahaa jechuurraa malee sodaadhaatti kan fudhanne taa akkanaa jee. Inni itti aantu silaanii fi namni waan hin beeknerraa callise wanni sadarkaan namaa madaalli namaa mul'attu. Ililliin halaala bareeddutu nogguunii fi kana laalte alla bareedinette ilillii nam tolcheefa yeroo bira dheeyxee shurufkaa dhabdee harkaan qaqqabattee ilillii yallaa nam tolchee dhette ahaa jettee beeyta nam tokko ogguunii fi akkana gartu guutuudha fakkaata ogguunii fi dubbate sani miizaanni isaa mul'ata. Obboleessa keenya Sheekh Jamaal Aliyyiitiitu deebisee dogoggora himsuudhaaf maal jedhe dogoggoroota namoota hadiisa لعن الله السارق جوخنا لعن الله السارق ينان أكم كزجاء نمني سنبر لعن الله السارق جينان وآجي أم أسبيه سلاو سيوي جادامي لعن الله السارق جنة أكم كجبدا لعن الله جيدين السارق جيه سبحان الله علي في فيلم الراخو تشيسي جي هنكون نيبر علي شمسية في قمرية هم بيغو غايو بيتو ملي amma fakkeenyaaf assamaa uyoonii fi alii fi filaamen kochiifne bariyaa baleeso aliin ka dubbatamu fi kan hin dubbatamne jira la'ana allahu saariqu silaafaa jee alii fi filaam dhiise la'ana allahu saariqu jennaan akkuma assaariqu ati jetteessani ragaan sabni ifumaafuu deebi'eeti boodaan assaariqu yeroodha je'u je'esii hiikee bar jechuma ati fidde keessatti ellaa assaariquunii fi la'ana allahu saariquun tokkumaa jechuudha. Amma gaya isaan tokkuma jettee ajaa'ibuun ni malaqa. Ammaas dadararra ajaa'ibaa yeroo takka saariqu jettu saariqi jettu saariqa jettu takkumaa jetta. Dhugaadha takkuma eenyu biratti hin beektu hagguuniif hin beekne akkasuma ka. Maaliif jennaan mafcuulaa fi faacila dachii fi samiidha. Mafcuulli mansuubi dubbiin tan rabbi arrabsituu as keessa jira jecha لعن الله السارق يجوغنا ما جتة شيخ جمال علي لالمه أكنيجي لعن الله السارق وهجوني في النجي السارق وسنقول سفر ربي جونه يوم أنا هم بيخو جنة ولا لا جنة أزري جونه بملء جلال نكافراجي بلال نمني وابي حكومة دوبتو كنا أو تشفي نمر حلوبه ودافي أكسن نما كنا جتنا ودان دوبتو إذا جتة دوبتا بياك أما جتة خيّة تكتو كتين الرجاء بتما جتة بيها دوبتا ملء Qoma dhawatee ansiin ijjisiisa. Baruus ganaan isin ijjisiisa jecha hin dubbatu. Akka arra jiruun jirtutti boru du'aa jiraa jechuu beeka. Nama du'aa jiraa beekee ammas malaayikaadhaa jecha keenya raqii biyyaatiitii barreessaa beekee borurraa hin gaafatama jedhu san rabbiin waa godha. Awwanni hin jechuu barbaadu tana. Gama biraatiin dhaamsaan addunyaa guutuudhaa fi keessattuu lubbuu xiyyaa fi obboleessa kiyya Sheekh Jamaaliif dhaama. Ahnaf ibn Qeesiitiin nama tokko hojii falmee bar. Yeroodha hojii falmee ahnaf kuni ni arrabse gurbaan. Inni obsaan beekama ahnaf. Ahnaf ibn Qeesii. Yeroo kana caljee dura deemnaan oo dhaabbadhu haa mee dubbadhu jecha ati yatturra yoon kudhan siin deebifne jecha ati yatturra yoon kudhan siin deebifne naan ahnaf ibn Qeesii kanuma millateeti mee kudhan dubbadhu yoon takka sii deebise anis jeen jee. Akkanaan nu barbaachisa. Uummanni keenya yeroo hajjiidhaati hajjii kamiin baratanii barsiisuudha harkaan qaba. Yeroo udhiyyaadhaati ahkaama udhiyyaa barsiisuun nu harkaa qaba. Yeroo tokkummaa ummata islaamaa barsiisuun nu harkaa qaba. Rakkoo ummata keenyaa du'aa'ii kadhadhaa jechuudhaan nu harkaa qaba.
خلاص توجيهات قجلفم أدى waan rabbiin nuu kanne tasilaa tokko tokkotti wal bira dheenee barsiifnu san sooshaal miidiyaa irraa walii barsiisuudha malee sooshaal miidiyaa irraan arraas baruu irratti hin dalaga baruus irratti hin dalaga ani ganaan isin ijjisiisa jechuu hojii godhachuu rabbi irraa nu haa baraaruun isin hin ja'a mee taraa takka ibbooda deebi'a rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa mee ifin qulqulleessinaa jee maali sadarkaan akkanatti if qulqulleessu maali ilaa sadarkaa kana deemuun isinin jechuudhaan barbaade. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.